Tolee, nagaan nagaarra caalu, nagaan Waaqayyoo, nagaan Abbaa koo, nagaan Gooftaa Yesuus inni waan hundumaan guutuu ta'e, nagaan Waaqayyoo, Waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Obboloota koo hafuuraa, tajaajiltoota waldaa Biraana Kiristoos akkam jirtu nagaa keessanii? Gooftaa isa nagaa keenya ta'e karaa hundumaatti nu gargaaruunis jaalala isaa ta'e Gooftaadhaaf galannaa ta'u baga jiraattanii, baga nama har'aa taatanii, baga Gooftaadhaan eegamtanii yeroo sa'aatii kana argattanii inni nu gargaaree nu eegee hamaa barichaatti utuu nu laatiin murtuxxee harka diinaarraa darbatamutti utuu nu laatiin jireenyatti nu jiraachisee guyyaa har'aa anaaf isiniif laate Gooftaan galataa argatu. Obboloota koo lola dhokataa, lola mul'ataa baay'ee isaa Waaqayyo nu lolee nu dabarsee dhufee namni lola dhokataa ijaan mul'atu, ijaan hin mul'anne, harkaan hin qaqqabatamne, bakki isaa hin beekamne, sagalee kan hin qabne wantoota akkasii baay'ee Waaqayyo nuuf loleera. Nu dabarseera. Akkasuma lola mul'ataa ijatti mul'atu, nama sodaachisu, nama sukkanneessu hundasa Waaqayyo anaaf isin oolcheera. Jiraannee har'a akka galateeffannuuf jaalala isaa ta'e galanni guutuun kan Waaqayyoo haa ta'u. Eebbifamaa Gooftaan sinaa eebbisu. Egaa guyyaa har'a sanuu laate Waaqayyoodhaan waliin galateeffanna. Sagalee Waaqayyoo keessaa dubbifannee Gooftaa isa nu jiraachise kana waliin galateeffanna. Galanni guutuun Gooftichaaf haa ta'u. Sagaleen ani dubbisu seera uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa 23 kaaseen waliin dubbifna. Sagaleen kun kan dubbatu waa'ee Isiyaaqiin. Isiyaaqiin Waaqayyoo beela guddaa tokko ta'ee isa bara Abrahaam malee beelli lammataan bara Isiyaaqis beelli guddaan ta'ee Isiyaaqii baqatee gara mandara Geerar dhaqee Waaqayyoo Isiyaaqitti mul'ate abjuudhaanii gara biyya nan si argisiisuu dhaqi malee gara biyya Filisxeemitti gadi hin bu'in hin dhaqiini ittiin jedhee ture. Isarratti inni mandara Geerar keessaa hin taa'e. Mandarri Geerar kun immoo mootiin Amiimelek jedhamu mandaricha keessa ture. Haati manaa isaallee baay'ee bareedduu akka turte sagaleen kun hin dubbata ture. Haati manaa Isiyaaq yookiin immoo Ribqaan jechuudha. Sababii kanaaf haadha manaa isaatiin illee obboleettii kootii jedhee ture. Akkasuma abbaan isaallee Saaraadhaanii obboleettii kooti jedhee ture. Egaati innis obboleettii kooti jedhee ture. Garuu gaaf tokko utuu inni haadha manaasaa qaqqabatu yookiin maal jedhu argee mootiin kuni yookiin Amiimelek maaliif kana jette, waan badaa akkasii waan maaliif nurratti fidde, cubbuu mana keenya irratti maaliif fidde, ishiinoo haadha manaa keetii jennaan namni ishiidhaaf jedhee na ajjeesa jedheetanii akka inni jedhe argitu. Haa ta'u garuu Waaqayyo biyyicha keessatti Isiyaaqiin wagguma sana midhaan qotee akka inni dachaa 100 galfate Waaqayyo isaa akka bal'isee akka isa guddisee lakkoofsa tokkootii kaasnee yoo dubbifne guutummaa isaan kana arganna. Waaqayyo akka isa eebbisee booda Amiimelek immoo mandara keenya keessaa bahi akka isaan jedhallee argina. Haa ta'u kana duwwaa miti, erga ba'ees immoo dhaqee akka inni isa haraara gaafate argina. Sagalee kana kaatti fuufne yoo dubbisne haa ta'u animee sagalee kana lakkoofsa 23 kaaseen dubbisaa. Lakkoofsa 23 mata duree qaba ture. Egaa Isiyaaq falmii gurguddaan ture achi keessatti boolla qotee, boolla bishaan illee qotee, boolla bishaan isaa irratti akka falmii kaasan, isa abbaan isaa dur qote doo abbaan isaa jiru isallee akka duuchan yaa'ii gurguddaan irra tureera. Haa ta'u garuu Waaqayyo caalaatti isa wajjin jiraatee itti caalaa, itti guddachaa, itti bal'achaa adeeme. Warrumti isa ari'atan immoo isa barbaachaa dhaqan arganna sagalee kana jechuudha. Haa ta'u nan dubbisa maqaa Gooftaa Yesuusiin. Isiyaaqii fi Amiimelek Beersheebaatti waliif kakachuu isaanii jedha mata dureensa. Maal jedha? Isiyaaqii fi Amiimelek Beersheebaatti waliif kakachuu isaanii jedha. Inni kun egaa erga Amiimelek
Isihaaqin bayi biyya keenya keessaa ati nu caalte ati nu caala guddattee jabaatteerta waan ta'eef nu keessaa bayi erga jedheeni baasee erga achii deemes eebbi Waaqayyoo ittuma dabalee inni caalaadhuma guddachaa akka deeme argina. Erga siika kan inni Isihaaqin barbaacha dhaqee jechuudha. Nan dubbisame kana booddee Isihaaq iddoo sanaa ka'ee mandara Beersheebaatti ol ba'e. Mandara Beersheebaatti dura eessa ture? Mandara Geerar ture. Mandara Geerarii ba'ee erga Abimelek ba'eedheeni mandara Beersheebaatti ol ba'ee jedha. Mandarri Beersheebaa kun gara baddaati ol ba'ee jedha. Waaqayyo gaafuma sana halkan jedha. Gaafuma inni ol ba'e, gaafuma inni Abimelek jalaa baqate sana deemi jedheeni gaafa oofe sana gaafuma sana halkan gaafuma mandara Beersheebaatti ol ba'e sana halkan jechuudha. Waaqayyo gaafuma sana halkan isatti mul'atee ani Waaqayyo isa kan abbaa kee Abrahaami. Ani si wajjinan jira. Ati immoo hin sodaatin. Garbicha koo Abrahaamiif jedhee sin eebbisa. Sanyii kees nan baay'isa jedhe. Isihaaqis achitti iddoo aarsaa ijaaree maqaa Waaqayyoo waammate. Godoo isaa achi dhaabbate. Hojjettoonni isaas boolla bishaanii ni qotan. Gaaf tokko Abimelek lakkoofsa 26 dhaggeeffadhaa qaba. Gaaf tokko Abimelek Awuzaatti gorsituu isaa Fiikool abbaa duulaa isaa wajjin maqaa namootaati kaa kun sagaleen kun nama dhibaa. Abimelek Awuzaat jedha. Gorsituu isaa jedha. Awuzaat dhiifama. Awuzaat gorsituu isaa Fiikool abbaa duulaa isaa wajjin maqaa namootaati. Isaa kun egaatee ofii keessanii dhaqaa dubbifadhaa. Maqaan jara kanaa nama dhiba. Mandara Geerarii ba'ee jedha. Egaa mandara Geerarii ba'ee eessa dhufuufi mandara Geerarii ba'ee Isihaaq bira ni dhufee jedha. Isihaaq isaaniin ana jibbitanii of gidduudhaa erga na baaftanii maaliif na bira dhuftanii jedhe. Erga na jibbitanii of gidduudhaa na baaftanii maaliif na bira dhuftanii? Isaan immoo deebisanii Waaqayyo si wajjin akka jiru ba'eessa goonee argineerra. Haleluuyaa. Kanaaf waliif kakachuudhaan waliigaltee dhaabuunii yaadne. Ati hamaa Waaqayyoon eebbifamteetta. Ati amma Waaqayyoon eebbifamteetta. Akkuma nuyi utuu si hin tuqin gaarii malees homaa utuu si irratti hin hojjetin nagaadhaan gadi si ifne atis hamaa unnuu irratti hin hojjetin jedhan. Isihaaq nyaata isaaniif qophaa'e ni dhiyeessise isaanis ni nyaatan ni dhugan. Borumtaas bariidhaan ka'anii erga waliif kakatanii booddee Isihaaq isaan geggeesse. Isaanis nagaadhaan isa biraa ka'anii ni adeeman. Gaafuma sana hojjettoonni Isihaaq dhufanii waa'ee boolla bishaanii isaa qotanii isatti himan. Nuyi bishaan arganneerra jedhan. Innis boolla bishaanichaa Sheebaa jedhee moggaase. Sheebaa jechuun kakaa jechuudha. Maqaan mandaraa sanaas sababii kanaaf amma har'aatti Beersheebaa jedhamee beekamaa jedha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Sagalee kanaaf Waaqayyoon kadhannoo akka nutti dubbatu si galateeffanna gooftaa waaqaaf lafaa, abbaa keenya qulqulluu qulqullootaa isa hundumaa gararraa jirtu mootii nagaa hangafa nagaa, maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan siif haa galatu.
Jaa tajaajiltoota kanaa yaa Waaqayyo jaa saba kanaa sin galateeffadha jaa waldaa biraana Kiristoos sin galateeffadha. Nuti dadhabootaaf wallaalota yaa gooftaa gargaarsi kee nu wajjin ta'ee nu eegee nu tiksee bu'a ba'ii baay'ee keessatti harki kee nu wajjin ta'ee gaafa nuti abdii kutannee ofirra gadi teenye abdii keenya isa jiraataa harka keenya qabdee anuu jira nuun jettee jireenya moofa'e jireenya gadi wal dhiise jireenya keenya ijaartee jireenya keenya haaraa gootee nu haaromsitee yaa gooftaa maqaa keessa qulqulluu akka jajannuuf eeyyama kee ta'e. Kanaaf si galateeffanna maqaa mucaa kee maqaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan siif haa galatu. Anas dhaloota kana gargaarte jireenya qabna si biraa nagaa qabna si biraa maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin bara baraan siif haa galatu. Utuu sin taane darbineen dhufnu utuu sin taane yaa Waaqayyo gooftaa namarraan taanu namarraas miti. Garuu karaa kee namarraa taanee yaa gooftaa karaa kee dubbannee si dhageessifannee karaa kee yaa Waaqayyo gooftaa hallaga ce'uu hin malle ceenee karaa kee yaa Waaqayyo gooftaa bineensi ammummate nu liqimsuu hin dandeenye xiyyi harka diinaa harka jal'ootaatiin darbatame nu bira ga'uu hin dandeenye gooftaa karaa dhaabbate ulfina kennu dabarse ulfina kennu wajjin jira geggeessaa kennu wajjin jira. Kanaaf sin galateeffadha. Inni diinni jedhe hin taane inni biyyi lafaa karoorse hin taane hin ta'usi eegumsi kee anaaf dhaloota kana wajjin jira tikki kee anaaf dhaloota kana wajjin jira daa'imman kee kana wajjin jira karaa kee nama taaneerra qulqulluu koo bara baraan siif haa galatu qulqulluu koo maqaa gooftaa Yesuusiin bara baraan siif haa galatu. Afaan keenya saaqannee si galateeffanna garaa keenya keessa budduuqsinee si galateeffanna ati dhuguma gaariidha waa'ee koof waa'ee saba kanaaf yaa Waaqayyo waa'ee waldaa biraana Kiristoosiif ati gaariidha gaarummaa kee duwwaa barbaanna waa biraa miti yaa Waaqayyo gaggeessaa kee duwwaa barbaanna waa biraa miti yaa Waaqayyo ilaa gaarummaa kee amanamummaa kee sana barbaanna yaa Waaqayyo ati gaariidha maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin bara baraan siif haa galatu. Kan nu nyaatu kan nu miidhu kan nu cabsu baay'een isaa yoo jiraate yoo karaa kee nuti moo'ichaa gara moo'ichaatti darbineerra karaa kee du'a baay'ee isaa oolleerra karaa kee nama har'aa taaneerra. Haleluuyaa maqaa gooftaa Yesuusiin siif haa galatu. Amiin maqaa gooftaa Yesuusiin siif haa galatu. Egaa utuu si galateeffadhuun si kadhadha. Yaa Waaqayyo gooftaa aniif dhaloonni kun tajaajiltoonni kun maqaan keenya tajaajiltoota maqaa babbareedaa qabna garuu maqaa keenya baay'een keenya hin fakkaannu karaa gadi dhiibneerra gooftaa iddoo adda garaa deemna cubbuu qabna gidiraa qabna maqaa mucaa kee maqaa Yesuus Kiristoosiin nu qulqulleessuun jaalala kee haa ta'u fuula haraara kee nuuf deebisuun jaalala kee haa ta'u fuula haraara kee nuuf deebisuun jaalala kee haa ta'u ani haraara keen kadhadhaa yeroo kana maqaa Yesuusiin anaaf dhaloota kanaaf fuulli haraara kee nuuf haa deemu. Ilaa yoo ati haraara nuu goote yaa gooftaa dhugaadhaan akka ta'utti dubbii kee dhaga'uu dandeenya. Yoo ati haraara nuu goote yaa gooftaa dhugaadhaan dura keetti jilbeeffannee eebba guddaa fudhannee ka'uu dandeenya yaa gooftaa. Kana achi fooniin deddeebina yoo ta'e dadhabbiin keenya akkasumaani ilaa dadhabbiin keenya akkasumaan akka ta'u ani barbaadu yaa Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin ija nutti gochuun jaalala kee haa ta'u akka hojii keenyaatti odoon ta'in akka deddeebii keenyaatti odoon ta'in akka abbummaa kee akka gaarummaa kee akka tika keetti maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfinaa gara ulfinaatti nu dabarsuun gooftaa koo eebba keenyaan harka keenyaan walitti nu baasuun maqaa Yesuus namicha Naazreetiin galanni guddaan siif haa ta'u galanni guddaan siif haa ta'u inni jedhameef inni yaadame nurratti hin taane hin ta'usi. Jabinni irree kee jabinni abbummaa kee nu wajjin jira qulqullu Waaqayyo waaqa maccaa galanni siif haa ta'u qulqullu Waaqayyo waaqa maccaa galanni siif haa ta'u. Egaa utuu si galateeffadhuun si kadhadha yaa gooftaa utuu si ila dhimma keenyaan namummaa keenya irratti utuu si waamu ammas deebi'een si waama. Waan irratti si waamu sana nan beekta waan siin jechuudhaan adeemuun beekta maqaa Yesuusiin ulfina abbummaa keenitti darbi maqaa Yesuusiin ulfina abbummaa keenitti darbi maqaa Yesuusiin ulfina abbummaa keenitti darbi maqaa namaa kan jijjiiru si iddoo kan namatti jijjiiru si ilaa Waaqayyo ulfinaa gara ulfinaatti kan nama dabarsu si
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhimma keenyatti darbe dhimma keenyatti darbe dhimma keenyatti darbe kan maqaa namatti jijjiirusi kan iddoo namatti jijjiirusi ulfinaa gara ulfinaatti kan nama dabarsusi kan namaaf hin danda'amne siif hin danda'ama kan namni yaadee bira ga'uu hin dandeenye ati dubbattee dhageessifta maqaa Yesuusiin dhimma keenyatti darbe dhimma tokkoon keenyatti darbe dhimma waldaa Biraana Kiristoosti darbe maqaa Yesuusiin ulfina kee barbaada ulfinni kee duwwaa naa mul'atu gaarummaan kee duwwaa naa mul'atu abbummaan kee duwwaa naa hojjetu kana hunduma isaan goota siif haa galatu amma immoo kottu yaa gooftaa dhugaa dubbii kee nutti dubbadhu isa kanaan kan mormu ergamaan du'aa salphina fagoorra dhiyoorra dhaabbatee kan nulol humna gararraa jiru humna wangeelaan kan qabame haa ta'u elaa dubbiin waaqayyo billaa qarlamaan qarame caalaa humna qabadhame caafamee jira jireenya keenya mormuu kan barbaadu nuuloluu kan barbaadu nagaatti baanee galuu keenyatti kan hinaafu hilmi abaarsaa sun amma humna gararraa jiru humna wangeelaan kan waraaname haa ta'u በኢየሱስም ከወራነመ ያጠው በኢየሱስም ከወራነመ ያጠው እንጎታ ሲፋ ገለቱ ኮቱ ዱጋ ዱቢ ከን ትሩባል ከራሙ ጫኬ ኢየሱስ አሜን ሰገለ ጀርዴ ቢን ዱብሳ ኤጋ ሰገሌን ኩኒ ዋይ ሲያቅ ኤዳ ከንናሰው siyaaq minaan qotatee wagguma sana keessatti dachaa dhibba galfatee mootiin Abimelek kan mootiin warra Geerar kuni isa simatee mootiin Filisxaa kuni isaaf gargaarsa godheera haadha manaa isaallee namni biraa akka hirraa fudhatuuf yookaan immoo Abimelek mataan isaa haadha manaa isaa akka fudhatu karoorsee ture haa ta'u garuu gaaf tokko karaa qaawwaa utuu ilaalaa jiru inni itti rigatudha sagalee waaqayyo argee maalinnati gootu kun ati nurratti hojjetaa jirtu kun maayinni jedhee utuu inni gaafatu argina egaatiin waaqayyo fati jiraannaan waaqayyo jireenya kee irratti moosimnaan dhimma kee waaqayyo ofiisaatiif darbee lola karaa kam karaa ofiisaa jaallate maqaa gooftaa Yesuusiin karaa ofiisaa jaallate waaqayyo siif lolee haa argamu siin jedha ameen nan dubbisa egaa sagalichaa ana wajjin dubbisaa mata duree isaatii kaaseen dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin Yisihaaqii fi Abimelek Beersheebaatti waliin kakachuu isaaniidha eenyu Abimelekii fi Yisihaaq Beersheebaatti waliif kakachuu isaanii jedhe akkuma dura dubbachuu yaale yookaan dubbichi nuun jedhe Yisihaaq biyyan sitti agarsiisu taa'ii jedhe inni kan qajeele egaatii akka sagalee kanarraa hubannutti gara biyya Filisxeem yookaan immoo biyya Gibxii ture haa ta'u garuu waaqayyo isaanii biyya sitti agarsiisu taa'e bakkuma nan siif kenne taa'ii ittiin jedhe innis in taa'e galanni waaqayyoof haa ta'u akkas jedha ka sagalichi kana booddee Yisihaaq iddoo sanaa ka'ee mandara Beersheebaatti ol ba'e waaqayyo gaafuma sana gaafanni mandara Beersheebaatti ol ba'e gaafuma sana halkan isatti mul'ate ani waaqayyo isa kan abbaa kee Abrahaam ani si wajjinan jira ati immoo maalin ta'in in sodaatin garbicha koo Abrahaamiif jedheen sin eebbisa sanyii kees nan baay'isaadhe sodaatin jedheetu ani Abrahaam abbaa keef jedhee sin eebbisaa sanyiin kees hin baay'ata erga jedheeni Yisihaaqis achitti iddoo aarsaa ijaaree maqaa waaqayyoo ni waammate godoo isaa dhaabbatee hojjettoonni isaas boolla bishaanii ni qotan gaaf tokko Abimelek Uziyaatti gorsituu isaa Fiikool abbaa duulaa isaa wajjin mandara Geerarii ka'ee Yisihaaq bira ni dhufeedha. Eessaa ka'e mootiin kun mandara Geerarii ka'eetu Yisihaaq bira ni dhufe. Yisihaaq isaan ana jibbitanii jedhee dhaggeeffadha. Yisihaaq isaaniin ana jibbitanii of gidduudha erga na baaftanii
of gidduudha na jibbitanii of gidduudha erga na baaftanii maaliif na bira dhuftanii jedheedha. Anaanoo na jibbitanii of gidduudha na baaftanii amma immoo maaliif na bira dhuftanii? Isaan immoo deebisanii lakkoofsa 28 isaan immoo deebisanii Waaqayyo si wajjin akka jiru Waaqayyo si wajjin akka jiru ba'eessa goonee argineerra. Kanaaf waliif kakachuudhaan walii galtee dhaabuu ni yaadna. Ati amma Waaqayyoon eebbifamteerta. Ati amma Waaqayyoon eebbifamteerta. Naaf haa ta'u siif haa ta'u. Akkuma nuyi utuu si hin tuqiin akkuma nuyi utuu si hin tuqiin gaarii malee utuu nuti si hin tuqiin gaarii malee hamaanis homaa utuu si irratti hin hojjetiin nagaadhaan gadi si dhiifne akkasuma nagaadhaan gadi si dhiifne atis hamaa nu irratti hin hojjetiin atis hamaa nu irratti hin hojjetiin egaa hamaa nu irratti hin hojjetiin jedhanii Yisihaaq nyaata qophaa'e ni dhiisise nyaata qophaa'e ni dhiisiseef isaaniifis ni nyaatan ni dhuganis. Borumtaas bariidhaan ka'anii erga waliif kakatanii booddee Yisihaaq isaan geggeessee isaanis nagaadhaan isa biraa ka'anii ni adeeman. Gaafuma sana hojjettoonni Yisihaaq dhufanii waa'ee boolla bishaanii isa qoratan isatti himan. Nuyi bishaan arganneerra jedhe. Innis boolla bishaanichaa Sheebaa jedhee ni moggaase. Sheebaa jechuun kakaa jechuudha jedha. Yeroo inni isaanitti dubbatee jarri kun dhufaniitti dubbatanii wajjin haasa'anii kakuu erga walii galanii booda akkas jedha ergasii innis boolla bishaanichaa Sheebaa jedhee moggaase. Sheebaa jechuun kakaa jechuudha. Maqaan mandaraa sanaas sababii kanaaf amma har'aatti Beersheebaa jedhama jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amma har'aatti iyyuu yeroo sana shawwadaadhaan haa ba'u maaliin haa ba'u garuu maqachi irra deebi'ame waan ta'eef amma haaraadha. Ameen. Yesuus bara baraan jiraataadha. Haleluuyaa. Sagalee kana keessaa dhokadhaa. Sagalee kana ofii keessanitti firoomsaa. Waanumti kamaa jiraatu sagalee kana ofitti firoomsaa. Waaqayyo naaf isin haa taasisu. Warra sagalicha ofitti firoomsanii sagalicha keessa jiraatan Waaqayyo nuun haa taasisu. Baay'een keenya bara kan koof kan keessan kanaan ofii keenya qulqulluu goonee ilaalla ture. Ofii keenya kabaja warra qabu fakkaannee teenya ture. Sagalee Waaqayyo garuu hundumti keenya nama kan ta'e namadha. Haa ta'u garuu gooftaa isa jiraataa kana waliin galateeffanna. Waaqayyo nu gargaareera nu tikseera. Tiki Waaqayyo nu wajjin jira baanee galla nagaa qabna. Kana kan caale humtuu hin jiru. Maqaan gooftichaa bara baraan haa eebbifamu. Ameen. Yesuus jiraataadha. Sagalee kana ofii keessanii irra deddeebitanii dubbifattu. Sagaleen kun isin fayyada. Uumama 21 lakkoofsa 14 ofii keessanii dubbifadhaa. Sagaleen kun isuma kana erga. Kanuma duwwaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaa nagaa galanni siif haa ta'u. Jaa dubbii kee jaa sagalee kee ulfaadhu. Sagalee kee keessatti nu eegi. Kan nu loluuf kan nu mormu maqaa kee naa qabu.
kan nu loluuf kan nu mormu maqaa kee haa qabamu ayyaanaaf humna nuu baay'isi midhaan mudhii keenya jabeessi ofii kee keessatti nu eegi kan hunduma isaa waan guutuun gooftaa siif haa galatu maqaa gooftaa maqaa yesuusiin ameen eebbifamaa gooftaan sinaa eebbisu eebbaaf ta'a ameen.